sagalee waaqayyoo waliin deeqaxannoo barannee saba wajjin waaqayyoon kadhannaa. Kutaa macaafa qulqulluu kutaa baay'ee beekamaa hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 30 lakkoofsuma tokko kaasee dubbadha garuu amma garuu main point irraa kaasu 37 kaasee hanga 41 isa jirudha. Akkana jedha. Namoonnis kana dhaga'anii garaan isaanii baqaqee Phexrosiif ergamoota warra kaaniin yaa obboloota nanaa maal goonu ree jedhan. Phexros immoo yaada garaa keessanii geeddaradhaa cubbuun keessan akkasiniif dhiifamuuf tokkoon keessan maqaa Yesuus Kiristoositti cuubamaa kennaa fura qulqulluus in fudhattu isaaniin jedhee ameen. Hojii ergamootaa gaafa jennu kutaa kana gubbaatti namni hojii ergamootaa kana barreessaan macaafa kanaa Luqaasidha. Macaafni kun macaafota kakuu keessaa macaafa seenaa jedhamee beekama. Luqaas yeroo namicha Teofilos jedhamuuf barreessu waa'ee kutaa kanaa wanti inni yaadee barreesseef maal yoo ta'an nama kana duwwaa biraan ga'uuf osoo hin taane seenaan ta'e kun wanta masitti ta'e kun Yerusaalemiin duwwaa keessatti dhokattee hin hafin jedhee guddummaa Waaqayyoof jabina ijaaramuu amantootaaf tokkummaa jaalala isaan gidduutti ta'e kan hundumaa isaa walitti qabsiiseetu nama Teofilos yookaan hiriyaasa kan ta'e kanaaf kutaa kana barreessa ture. Barni barreeffame bara 63 yommuu ta'u Luqaas yeroo macaafa qulqulluu kana barreessu magaalaa Qorontosiin keessa taa'eeti. Qorontos magaalaa baay'ee beekamaadha. Haa ta'uyyuu maleessa iddoo guddaan nu ammasitti arginu yeroo itti Saa'ol namni Yesuusin ari'achaa ture itti gooftaa fudhatellee boqonnaa 9 kan argina. Gaafa ayyaana kana fudhatu Saa'ol inni kaleessaa ture Phaawulos ta'ee Phaawulos itti jijjiiramu hiikan maqaasaa akka nuyi mucaa xiqqoo godhannee maqaa guddaa dhageenya osoo hin taane inni maqaansaa Phaawulos jechuun xinnoo jechuudha. Akka jechuun maaltu galeef yoo jettan guddaa akka ta'e Waaqayyo guddaa akka ta'e Yesuus gaafa galuuf ani xinnoo jedhee maqaasaa xinnoo ta'uuf moggaase. Arkol gaafadhaa Waaqayyo na gargaara dabareechaati. Nu yeroo baay'ee ani xinnoodha ofiin hin jennu hanganaan namataa ofiin hin jennu waan xinnoo tokko yoo beenne akka nama waan hundumaa bareetti of ilaalla garuu kan caalu isa hafeedha. Kutaa gubbaatti gaa hojii ergamoota kanaa bakka nama dubbise kanatti Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarra ture namoota 72 walitti qabee isaan keessaa immoo 12 waamee maqaa isaanii duukaa buutota tokko yookaan bartoota tokko jedhee waamee erga waamee booddee isoo nama dubbadhu Phexros irraan ka'a. Phexros maqaansa jalqabaa Simoon ture. Simoon kana gaafa waamu erga waame booddee maalittiin jedhee hamma jalqabee maqaan kee Phexrosidha ani sirrattan waldaa koo ijaara. Phexros yeroo isaan gidduu turetti tokkoffaa geggeessaa bartoota 12 ture. Isa lammaffaa yeroo Phexrosin waame Yesuus ajandaan isaanii guddaan nama akkam akka ta'e waan beekuuf Phexros karaa isaatiin goree maal gochuufidha yoo jettan waldaa kiristiyaanaa ishee qulqulleetti ishee diigamuu cabuu hin dandeenye irratti dhaabbachuudhaaf ati dhagaadhaa dhagaa kanarratti immoo ani mana koo maalan godha nan ijaara. Arkol gaafadhaa bara jiraattu sirratti hawwaltii duwwaan hin ijaaramin manni Waaqayyoos karaa kee ijaaramu. Enna yeroo kana Phexrosin kana Yesuus eessa argate yoo jenne lafanni qurxummii qabu argate. Qurxummii qabu gaafa jennu hojii simpili yookaan immoo hojiidhuma gatii hin qabne mini. Qurxummii qabuun karaa ittiin galii guddaan sassaabamudha. Qurxummii qabu jechuun
ittiin jireenya isaaniif galii guddaa kan argamsiisu qurxummii qabu turan. Dhaqeetu Yesuus laguma ni jiru dhaqee yeroo isaan qurxummii dhabanitti namni gaafa quufuun isaas waldaan waan ta'eef qurxummii isaan dura argatan jalaa dhossee waan isaan durumaa qabatan jalaa dhossee bishaanni kaleessaatti jijjiiramee lafi kaleessaatti jijjiiramee waan hunduutti geeddaramee waalaatti namama erga waan hundumtuu itti jijjiiramee booda kiyosan miccatanii dur qabannee gallaa har'a garuu harka duwwaa galanii gaafa isaan ka'an Yesuus dhaqee markaba jiran keessaa kan Simoonii yaabee Simoon edheennaan erga takka irra taa'ee barsiisee booda Luqaas 5 gubbaatti qurxummii qabuudhaaf kiyyoo keessa maal godhaa darbadhaa jedhe. Utuu na ta'eyyuu dafee toleen jedhu sabiinsaa namicha amma dhufe darbadhaadhu kuni tokkoffaa saatiinsaa saatiitti qurxummiin qabamtu miti. Lammaffaa edayyuu achumaa dhabanii garuu maal jedhee nullee eda halkaniyyuutti rakkanneerra haa ta'u garuu dubbii keef jedhee maalan godha nan darbadha ani sin nagaa jedhe. Harkol gaafadha Waaqayyoon naga'i malee biyya harka duwwaa galaatti guutattee galtaa. Inni guddaan anshaakaleen dadhabeen jedhin Waaqayyoo ergatti yeroo kee xumurtees jalqaba. Ergatti waan qabdu miccite jalqaba. Harkol gaafadha namoota akkaawuntiin isaanii miccame hojiin hirkaa dhaame ganama kana sagalee dhaga'eera Waaqayyo tokko jedhee sii jalqaba min jedhi bareechi. Ani jedhe Luqaas 5 gubbaatti dubbii keef jedhee maalan godha nan darbadhaa jedhe. Maaliif ennaan saatiinsa saatii miti ganamaan hin qabamtu ka. Isa lammaffaa edayyuu rakkachaa bullee umaas maal hin taane hin qabanne amma garuu dubbii keef jedhee maalan godha nan darbadhaa jedhe. Na baay'een nama dhagaa malee Waaqan naga'u. Yohaannis 2 gubbaatti akka jette Maariyaam warrachi keessummeessaniin waanuma inni isiniin jedhee godhaa jetti. Merka bal'ifattaa nama lama ergaan qaba. Asii gaafa baatu waan Waaqayyo jedhee goota bakka namni qaanii kee argetti nama galataa taata. Amin jennu. Isa booda gaafa kiyyoo darbatan Waaqayyo qurxummii isaan takka qabatanii hin beenne qurxummii baay'ee dadhabbii isaanii kaleessareen gaddaa walitti da'ee hamma kiyyoon tarsaa'u ga'utti qurxummii baay'ee qabatan. Gidduu ergaa ta'aaf hin dubbadhagaa. Hammati dadhabde Waaqayyo argaa jira 2017 walitti qabdee kaasaasaa nyaata. Ennaan 8 gubbaatti Phexros qurxummii argee dinqifateera. Eda sadhabees yaadeera. Galaanni kun kalees eda maannaan lanne jedhee yaadeera. Lafa dhabees argatee yaadeera. Dhaqee miillee sujjatti jilbeenfateetu ani jedheennaan nama cubbamaadha. Sitti dhiyaachuun iyyuu naaf hin ta'u ennaan no dhiisa akkamini atamma maal taata qurxummii kan qabdu mini nama kan walitti qabdutu naa taata fiildii keen jijjiira jedhe. Namni lama boru ganama hojii haaraa jalqabdu. Fiildii kee maalan godha nan jijjiira. Hingaa qorraan naanamuun hingaa riba malee buluun hingaa yaadda'uun jedhe. Nama lama Waaqayyo waa hingaa siin jedhaayira. Lafa sagaleen kun dhaga'amu hundumaatti ardii hundumaatti mana hundumaatti sagalee kana kan dhagaa jirtan wanta jibbite Waaqayyo hingaa jedheera. 225 itti baatanii hin dabartanii 2017 baatanii hin dabartanii hojii haaraa siin jalqabsiisa Waaqayyo. Ennaa of duukaa buusee wajjin turanii waggaa 3 jecha wajjin biyya lafarra deddeebi'anii wangeela labanii gaaf tokko inni isaan waame kun inni isaan abdatan kun harka warra cubbamootatti dabarfamee kenname. Ennaa Phexros taa'ee yaadee haalli ulfaatee waan hundumti isaa dukkanaa'ee mana cufatanii erga alaqaan keenya du'e erga inni walitti nu qabe du'e
maal abdanadaniitu mana cufatanii taa turan. Dhaggeeffadhaa. Loltoota 1,000 kan caalu ajajaadha. Siruu sirmini. Ajajaan rukutamee jennaan, ajajaan dhaamee jennaan warri kaan yookaan battannaa'u yookaan ittifanii loluu hin danda'an. Garuu Yohaannis 14 gubbaatti akkasittiin jedhe, waanuma tokkotti maal hin ta'inaa, yaaddoon qabaatinaa, garaan keessa maal hin ta'in, irraafamiin ani olan ba'a, dhaqeen maal godha, iddoo isiniif qopheessaa jedhe. Gaafa Yesus du'u kun jala badeera. Gaaf tokko makka jedhe, ani mana qulqullummaa kanaa dhe warra Fariisotaatiin guyyaa 3 tan diigaa, gaafa guyyaa 3 moo maalan godha, deebiseetan ijaara jedhe. Ni waggaa 40 jaarree ati akkamittitu wanta nu waggaa 40 jaarree guyyaa 3 diddaa guyyaa 3 moo deebitee ijaartaatti hin jedhan. Inni maalitti maayiraa? Nan du'aa gaafa guyyaa 3 garuu maalan ta'a? Nan kaadha. Ennaa isaani mana cufatee jiru du'aa kee dhaqee gidduutti argamee namni balbala baneef hin jiru ol galeetu nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Waaw, baay'ee mala tola. Nagaan isiniif haa ta'u. Mee mana nama sibiira qabame nagaan siif haa ta'u jedhaa. Jira dabalaati. Amma ayyale birri bileena barbaadamoo nagaa guddaa barbaadda. Nagaa guddaa. Mee warri nagaa guddaa barbaadda harka bal'ifadhaa. Sagalee jabaadhaan mana koo nagaan jira jedha ayyaati. Aw, nagaan gaafa jiraatu raafuu namatti tola. Kanaaf akka jedhe Solomoon sooressi beekamaan badhaadhaan akka dhe ilaamee dheennaan bakka nagaan hin jirretti cumee cumannaa bakka nagaan jirutti raafuu nyaachuu wayyaa. Kottuu afurattee gabbaata harka bal'ifata dandeessee hammallee nagaadhaa nagaadhaaf golatti hin galiin. Ilaa ijoolleen beektan utaalaa isa turetu golatti galee cisa marmar harka bal'ifadhaa nagaadha dhaayyaati. Gola Oromiyaaf nagaan haa ta'u. Itoophiyaaf nagaan haa ta'u. Horii jiraniif nagaan haa ta'u. Du'i garmaleen barataarraa maanguddoorraa qe'ee keenyarraa biyya keenyarraa haa dhaabbatu. Sagalee jabaadhaan nagaan ta'eera dhaayyaati. Namni torba baga gammaddan maatiin kee rakkina walakkaa jiru Waaqayyo nagaa godheera naan jedheera. Ta'eera dhiyyiti. Ennaa nagaan isiniif jala dubbadha nagaan isiniif peace will be you salaam lannaante hiwuun ale. Yeroo kana argan maal jedhanii nuu dhufee du'aa kee hin jenne maal jedhan malee ekeraadha jedhan. Ekeraatu dhufee jedhan. Inni garuu na ilaalaa dhanna goos ilaalaa jennaan Toomaas immoo lakki abbaa godhe jennaan dhuguma isa yoo taate fidi quban keessa kaa'a jedhe. Bara si'anaa yoo laaltan nama madaa keessa quba kaa'u baay'eedha malee namni qoricha barbaadu hin jiru. Harka goos ilaalee jedhe quba keessa kaa'e cinaacha eebba waraanatti fidee quba keessa kaa'e silaakkoo afayyoo jedhama malee madaan uran. Nas biraati madaan silaan uramuudhaanii. Torban darbeen dubbadhe dhageessaniitu akka jedhe an baay'een jaalla namicha kana hin du'e malee Robert Mugabe Afrikaanotaaf wanti salphatu jedhe yeroo namni du'u birri sabasabanittiin awwalti ijaaruudha jedhe. Wanti baay'ee tolfatu immoo jedhe birri walitti sassaabanii kaayyoo namaatti nama milkeessumuu hin danda'anii jedhe. Maal danda'u ree amma namoonni baay'ee lafa du'aa yoo deemtan tokko deftara baatee keessa deema maal funaana birri maalii kan awwaalchaatiin. Garuu namichi kun kaayyoo qayyoo ta'e jabaadhuun jira. Injiru argol gaafate ergansii qaba. Isheen gaafate duutu birrii sassaabdu si yaaddeemini nama si godhu gooftaan siif kaasu. Yaa. Ennaa erga akka jedhe booddee laa akka jedhe ennaa beedhennaan ani gaamma maalan ta'a olan ba ol bee maal godha humna kun isiniif erga ammasitti maal hin ta'inaa kella kana keessa gadi maal hin ta'inaa hin bayinaa. Amin jennu. Mine nama samraatiin kellichuma keessa turinaa jedhaanii. Jedhaatti ma bareechaati. Meeramni keessa torga balleeffadhaa. Tokko lama sadi. Waan dhufaa jiru jalaa waan sii dhufaa jiru jalaa hin miliqin maqaa Yesuusiin. Olambeen humna koosiniif ergaa ammasitti maal ta'a? Asuma turaa. Tawoodde gaafa guyyaa kurnaffaa waan akka ursaa wayii dhagaame. Mindinnoodhaan hin ajaa'ibsifatan.
ursaa guddaa kana keessa mana cufatamee jiru kana keessa wanti akka arraba biddaa tokko saratu tataa'u jalqabe. Yeroo kana hundi isaanii afaan garaa dubbachuu jalqaban. Afaan haaraa humna dinqii wanta akka haasaan hin beekne haasa'utti kaan manni hin jeeqame. Sila waan namni jiru hin fakkaatu hamma garuu rabshaa akka'e pheenxeen safara jeequun baratama jalqabe. Amma jedhaaka. Argo bal'ifatta lafati jirtutti waa inuma ta'a. No sibirratti lafa sibirratti raftee rafifta moo dhiibbaa humtaadhaan gaafadhaa. Namoonni hedduun ayyaana makarii ayyaaneffachuudhaaf garbuun qamadii waan hunduu wanta galeef namoonni konsetaan achumarraa yoo dubbistan namoota biyya garaagaraatu achitti wal ga'ee jira. Namoonni biyya sana namoonni achitti wal ga'an Yihuudoonni Waaqayyoon sodaatan jedha, Yerusaalemiin kan jiraatan jedha, saba garaagaraa irraa jedha. Isaan keessaa namoota nuyi warri biyya Phaarxee Meediyaa warri Eelaam nuyi namoonni Mesopotaamiyaa warri Yihuudaa Qophaadoqiyaa Phonxoosii Eeshiyaa nuyi warri Fereegiyaa nuyi warri Phamfiliyaa Gibxiidhaaf warri kutaa Liibiyaa keessaa naannoo mandara Qareenii nuyi warri Roomaas biyya laaluudhaaf kan dhumne nuyi Yihuudoonni amantii warra Yihuudotaa kan fudhanne nuyi warri Qarxeesiif warri Araboonni isaan kun hojii Waaqayyoo isa dinqisaa afaan ofii keenya nutu jajanii hin dhageenya jedhan hundumti isaanii naanii waan godhan wallaalan kun maal ta'uuf jedha jechuunis wal gaggaafatan kaan immoo isaan kun daadhii jabaa quufaniiru jedhanii itti geessan. Ameen. Bareechaa min jedha. Nama tokkoof yeroo dhiyootti waltajjii addaa qophaa'aaf. Merka bal'ifadhaame waltajjii addaatu naa qophaa'aa jira ayyaati. La diveemanu sakia. Nama tokko